Hojjettoonni biiroolee Oromiyaa guyyaa alaabaa marsaa 18ffaa magaalaa Finfinneetti kabajan. Alaabaan keenya agarsiiftuu gootummaa, birmadummaa fi cichoomina keenyaati. Biyyi teenya Itoophiyaan biyya guddoo wareegama qaalii kaffaluun birmadummaa ishee tiffattee alaabaan ishee lafee goototaa cabee fi dhiiga lola'een ol kaafamee walharkaa fuudhiinsa dhalootaan as ga'e. Kanaanis dhaloonni darban wareegama hadhaawaa kaffaluun aggaamiiwwan weerara biyyarraa waloon qolachaa injifannoo galmeessuun biyyaa fi daangaa biyyattii tiksanii dhaloota har'aa dhaalchisanii jiru. Kanaaf alaabaan halluu fi uffata irraa qofa kan bocame osoo hin taane wareegama kaffalameen masakamee eenyummaa aadaa fi seenaa sabootaan kan wal unate waloomaa fi obbolummaa kan ol kaase mallattoo olaanaa biyya kan bakka bu'e. Dhaloonni kunis imaanaa dachaa fudhachuun biyya hundarraa fi hundaan ijaaruu irratti argama. Kanaaf imaanaan gootota darbanii kudhaammannee aarsaa barbaachisu hunda kanfaluun alaabaa keenya ol kaafnee biyya birmadummaa ishee yeroo ga'uudhaan tiffattee dhaloota ittaan dhaalchistu kutannoon hojjechaa jira. Kabajni guyyaa alaabaa mata duree alaabaa keenya misiraachoo bara ol ka'iinsa olaanaa tokkummaa biyyaalessaa birmadummaa fi haaromsa Itoophiyaaf jedhuun kabajame. Guyyaa alaabaa bara kanaas wanti adda isa taasisu yeroo mallattoo tokkummaa fi injifannoo kan ta'e hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa itti eebbisiisne ta'uu isaati. Guyyaa alaabaa bara kanaa wayita kabajnu ergaa ijoo alaabaa keenya misiraachoo bara ol ka'iinsaa olaanaa tokkummaa biyyaalessaa birmadummaa fi haaromsa Itoophiyaaf jedhuun yommuu ta'u, wareegama qaalii alaabaa keenyaaf ijaarsa biyyaaf kaffalamaa jiru beekamtii kennuun waliigaltee biyyaalessaa fi obbolummaa sabdaneessaa cimsuun tokkummaa biyyaalessaa dhugoomsuu irratti kan fuulleffannudha. Kabajni alaabaa bara kanaa yeroo ashaaraa waloo keenyaa kan ta'e piroojeektiin hidha haaromsaa guddichi xumuramee ol ka'iinsa biyya keenyaa eegalchiifnetti ta'uun injifannoon keenya dachaa taasisa. Hirmaattonni ayyaanichaas alaabaan keenya mallattoo birmadummaa tokkummaa fi obbolummaa keenyaati. Akkuma abbootiin keenya lafee fi dhiigaan tiksanii asiin ga'an dhaloonni kunis tiksee dhaloota dhufutti dabarsuu qaba jedhan. Alaabaan uummata keenyaa fi kan inni ittiin kabajamee fi kan inni ittiin mirga isaatiin argate kan inni ittiin beekamu Itoophiyummaa maal akka ta'ee fi Oromiyaanis immoo maal akka ta'e kan ittiin beekamudha. Kanaaf guyyaan kun gaafa kabajamu guyyaa walabummaa gatii ta'eef uummatni keenya illee kan inni ittiin biyya hundumaatti bakka deemu hundumaatti ittiin kabaja argatudha jechuudha alaabaan. Alaabaan kan ittiin as ga'e dhiiga hedduutu itti dhangala'ee lafee hedduutu itti cabee kan inni ittiin tiksamuu qabus akkuma kanaan dura beekame dhiigni hedduutu itti dhangala'ee lafeen hedduutti cabee akkuma as ga'e ammas booris akkasuma uummati alaabaa isaa tiksatee bakka inni ga'uu qabu geessifachuu qabaa jechuudha, tikfachuu qabaa jechuudha. Alaabaan uummata keenyaaf ibsituudha. Akkasumas alaabaan kun akkaataan ittiin as ga'elleen uummanni keenya kun abbootiin keenya yeroo duriitiif alaabaa keenya kabachiisuudhaan dhiiga fi lafee isaaniitti cabee bifa kanaan kan as ga'e jechuudha. Kanaaf alaabaan nuuf ibsituudha jechuudha. Fuulduraaf illee alaabaa kana dhaloonni dhufullee akkuma dhaloonni darbe dhiiga fi lafeen isaaniitti cabee alaabaa isaanii yookiin immoo eenyummaa ibsituu biyya isaanii kabachiisan dhaloonni dhufullee dhaloonni egereetillee alaabaa isaaniitiif aarsaa godhanii dirqama lammummaa biyyattii qabachuun barbaada. Alaabaa jechuun nageenya, alaabaa jechuun misooma, alaabaa jechuun tokkummaa, alaabaa jechuun kan sabaaf sablammiin maruu itti bulu mallattoo kenna. Mallattoo nageenyaati, mallattoo misoomaati, mallattoo jaalalaati, mallattoo tokkummaati. Kana kabaja arra.